الحمد لله، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو، استغفر الله العظيم الذي Akkanatti itti qofaan. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو. العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم. استغفر الله العظيم الذي لا اله استغفر الله العظيم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وشكر الله جل جلاله. الحمد لله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله، لربنا الحمد ولله الحمد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والشكر لربنا جل وعلا الذي بفضله وجوده وكرمه تستنزل البركات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله على فضل الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي سن الرهجالته، ربي توفيق ساتين سن هاملته، ربي بركة في رحمتها أرارما في مغفرة إسا isin irratti haa buusu, garboottan jaallatamaa isin haa taasisu, warra filatamee, warra Rabbi biratti jaallatame, warra tawfiiqa isaa Rabbi kennee fi Rabbiin khayrii gurguddaa isaan badhaase Rabbi isin haa taasisu. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله. درسي كينيا نجل قبلنا إن شاء الله تعالى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله والشكر لربنا جل وعلا. الحمد لله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبا بكر خضر، ما شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، درس كينيا درس تكفادا تفسير سورة الفاتحة، فوائد سيغرتي قراني بقول الله جل وعلا، جج ربي قلته كربي سبحانه وتعالى حديث قدسي كيست قسمت الصلاة أي الفاتحة جتشو بيكا فاتحان قودمت أناف غربتشك ياف قودا دا جئرمي ربين. مالي فاتحة دان صلاة جي ربين؟ لأن الصلاة هي الدعاء، صلاة جتشون دعائي ده. وسميت صلاة والنفاتحان صلاة جدمتي يا ممتف مالي؟ لأنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، نمني فاتحان قرئين صلاة قبوج أكا رسول الله عليه الصلاة والسلام. حديث صحيحة كيستي نمني قرتني صلاة نساء قرتي فاتحان اتن قرأمين كيرو فاتحة قرأ أرقتي. أكس جنة أدباسو قمنا namni rukuu irratti imaama dhaqqabatu salaata gartanii faatihaa qara'uu hin danda'u. Ammoo rakaa san dhaqqabattee jennaan akka gaariitti hubadhaa isii tana. Namni gartee rukuu irratti dhaqqabate, namni osoonni faatihaa qara'uu jiru imaamni jalaa rukuu dhaqe ka boodara dhaqqabate jechuu. Agartee namni sun salaata dhaqqabatee jira. Laakiin Faatihaa qara'uu yeroo dhabe. Kanaafuu namni Faatihaan agartee irra wajabdu nama sadi. Nama gartee imaama ta'ee salaachisu, nama akkasuma gartee qobaa salaatu, nama imaamatti hidhatee salaatu ma'a khilaafin yasiir, khilaafa xiqqaa takkaa wajjin yoo gartanii imaamatti hidhattee salaattu yeroo Faatihaa itti qara'attu laallachuu qabda jedhan. Ulamaan gariin eega Rabbiin guddaan Qur'aanatti dubbatee وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون yoo Qur'aanni qara'amu agartanii callisaa dhaggeeffadhaa jee Rabbiin, Faatihaa qara'uunuu dirqamaa mitii warra jedhee jira. Aayata Qur'aanaa kana daliilfatan. Garuu daliilli jabaan isaan bira hin jiru. Maaliif jennaan li'anna al-Qur'aana wa adillatuhu caamma wal aaya wal ahaadiisu nabawiyya tukhassisu. Hadiisa gartee Rasuulaatu khaassii godhe. Aayanni gartee walii galteedha, namuma Qur'aana qara'u hunda yoo dhaggeeffattan callisaa dhaggeeffadhaa jalan dubbatinaatii je. Akka nama gartee amma Qur'aana gartee banee makiinaa keessatti wal biratti haasawu. Suuqii keessatti Qur'aanni banamee qara'aa namni ni haasawa. Kuni haraama jechu. Wa idhaa quri'a al-Qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu je Rabbiin. Amriidha laal. Amrullaahi taqtadi alwujuub hattaa tajida cillatan saarifatan yasrifuhaa an wujuubihaa. Qaa'idaa usuuliyya. Kanaafuu namni tokko yoo gartanii Qur'aanni qara'amaa jiraate callisuun walii galatti ajajameera jechuu. Ammaa fi salaa, yoo salaata keessa taate hoo, imaamni subii irratti ol qabee qara'a, maghriiba irratti ol qabee qara'a, taraawiha irratti ol qabee qara'a, akkasuma witriidhaa fi ishaa maghriiba ol qabee qara'ami. Kuni gartanii yoo gartee imaama duubaan jiraatte Faatihaa qaraatu male salaanni siin tahu hadiisa jedhu khasasaa jechu. Dhugaadha, hadiisni biraa ni jira, wa qiraa'atul imaami qiraa'atun lahu warri jedhu illee ni jira. Ammoo Faatihaa qara'uu Abu Hureeraan gaafatamee, kunoo Rabbi akkana jedhe, Qur'aanni yoo qara'amu dhaggeeffadhaa jedha. Ammoo Rasuulli Rabbii Faatihaa malee salaanni hin taatu je'anii, raka'aa kamuu keessattuu Faatihaan qara'amuu qaba. Maalin godhaa jennaan, iqra'ahaa fi nafsika, nafsii kan kee keessatti qara'i malee Faatihaa dhiisuu hin dandeessu je'ee lafa kaaye jechu. Izan kuni duuba obboleeyyan kiyya Faatihaan dirqama tahuu garsiisee, salaanni gartee Faatihaa malee hin taatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasitti tartiiba isii nuu godhee jechu. Li'anna Allaaha jalla wa alaa qaala, hadiisa qudsii keessatti maal je'e? Qusimati salaatu baynii wa bayna abdii. Faatihaa baanaa beek. Salaanni anaaf garboottan kiyya hedduu qoodamtee miti. Faatihaan anaaf garbicha kiyyatti wal qixa. Li'anna ma'anaa qismihaa bayna arrabbi wal abd li'anna thalaasu aayaatin wa nisfi minhaa lirrabb wa hiya awwaluhaa wa thalaasu aayaatin wa nisfi lil abdi wa hiya aakhiruhaa. Akkuma kalee dubbanne argitee suuraan agartanii Faatihaa haga iyyaaka na'buduu geessutti ka Rabbiiti, faaruu isaatii, guddina isaatii jenne. Achiin booda du'aa'ii garbichaati, waan garbichi Rabbi irraa kadhate, waan garbittiin Rabbi irraa kadhatte ni argata. Li'annahaa athanaa'u ala Allaah, faaruu Rabbi irratti faarfamee jiru. Rabbiin guddaan yoo hin faarfamin, yoo Rasuula irratti salawaanni hin buufamin, du'aa'iin namaa hin qeebalamtu, ibaadaan namaa da'iifa, qeebalamuun isii rakkisaadha jechuutu jira. Xayyib. Maasha Allah. Waan irra dhaabbannu Rabbi nu haa kennu gaa'e. Xayyib. Duuba obboleeyyan iimaanaa, haalli gartanii amma Rabbiin irra dubbate kun subhaanahu wa ta'aalaa haala gartanii garbichaaf Rabbiin walitti hiitu jechuu. Yoo ati Rabbii kan kee faarfatte adaba du'aa'ii, adaba ibaadaa gootee jirta. Kanaaf Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam yoo gartee namni tokko osoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah hin jedhin yoo du'aa'ii jalqabde, du'aa'iin kan kee ni deebiti irra hedduun isii. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan. Nama tokko argan Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ka agartee du'aa'ii akkanumatti Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi osoo hin jenne, Alhamdulillah Rabbi aalamiin, assalatu wassalaam ala Rasuulillah osoo hin jenne, akkanumatti yaa Rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan je'eetuma du'aa'ii jalqabe. Rabbi irratti gartanii faaruun dhangalaafne, Rasuula irratti sallallahu alaihi wasallam salawaata hin buufne, namni akkasii sun du'aa'iin isaa hin taane je'an Rasuulli Rabbi alayhi salatu wassalaam. Kanaafuu adaba du'aa'ii keessatti laa budda an tashkura Allaha wa tuthnii alayhi qabla kulli shay. Kanaaf agartee fa awwaluhaa aayanni sadeen duraatiif nuusaa thanaa'un ala Allah, Rabbi irratti faaruu dhangalaasuu, wa aakhiruhaa du'aa'un lil abdi, aakhirri isii garbichi du'aa'ii Rabbi irraa eeggatu qaba, ka inni kadhatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina as-siraaxa al-mustaqiimii jalqabee agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasitti darajaa isaa ol fuudhaaf jechu. Kanaaf amma tusammaa al-faatihaa umma al-qur'aan, haadha qur'aanaa jedhamtee wanni waamamteef li'annahaa hawat ijmaalan maa hawaahu al-qur'aanu tafsiilan, waan qur'aanni adda babaase agartanii faatihaan wali qabattee jirti. Wahiya mali'atun bidduruusi walcibar wa taqriiri qawaa'idi ddiini wa usuuli liimaani washari'ati walakhlaaqi walaadaab. Akkasuma gartee faatihaan kun darsii ajaa'ibaa keessa jira. Nuti ni gabaabsine, gaafa tafsiira jalqabne ni dheereffanna. Waan faatihaan isiin qabduuf, sirrii isiin qabdu, faayidaa isiin qabdu, gorsa isiin qabdu, qaa'idaa gartee aslii hundeen diinii irra ijaaramullee gadi dhaabdee deemte jechuudha. Maaliifi jennaan asliin iimaanaa tawhidaaf Rabbi faarsuu irraahi jalqaba. Tawhidaa fi Rabbi faarsuu irraahi jalqaba jedhan. Walidhaalika ikhwata al-islaami wal iimaan, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala shari'aa irratti, akhlaaqa irratti, aadaaba irratti, waan namni mu'umina ta'e ittiin milkaa'uu danda'u hunda wali qabee jaaree lafa nuu kaahee jechu. Kanaaf suuraan tun laazima gartee namni mu'umina ta'e waan faatihaan taate beekuun dirqama jechuutu irraa fudhatama. Fajazaakumullahu kulla khayr. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Maqaa Rabbii ol ta'eetiin jalqabna ka rahmanni isaa bal'oo Mu'uminootaaf immoo addatti khaassiitti kennamu. Bismillaahinin jalqaba, maqaa Rabbii kiyyaatiin, akka wannin qara'u barakaa naa godhatu, akkasuma akka gartanii Rabbiin kiyya gartee Rahmaan, rahmanni isaa bal'oo taate, agartanii rahmata isaa bal'oo khalqii hunda gahee fi Arrahiimi, Rabbii maqaan isaa rahmata mu'uminoota qofaaf khaassiitti kennameen jalqabna. Maal jalqabna? Idaa zulzilatil ardu zilzaalahaa, suura suuratu zalzala, suuraa tana jalqabna jechu. Suuraan zalzalaadha, fiihaa dhikru rabbi jalla fi culaah, dubbii Rabbiin keenya dubbatetu keessatti nuu dhufuu jiraata. Maal dubbate Rabbiin? Ahwaala jajjabduu qiyaamaa duratti argamuu jiraattu, waan qiyaamaan utuun dhufne dura ardiin tahuu jiraattu Rabbiin keenya nuu dubbate jechu. Idhaa zulzilatil ardu, udhkur yaa Rasuulallaahi, yaa Nabii keenya dubbadhu kaa ummata kan keetiif, idhaa gartee yaroo zulzilatil ardu dachiin agartee lulamtu, yaroo dachiin hurgufamtu, zilzaalahaa hurgufama isii jajjabduu sana, yaroo dachiin agartee hurgufamtu dubbadhu kaa Nabi Muhammadu, haatti qophaa'anii ummanni warri gartee Rabbitti amane haatti qophaa'uu je'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Irtajjatil ardu, ardiin agartanii hurgufamteeti, fatukhriju maa fii baxnihaa minal amwaat, dachii keessa wanni jiru hundi, warri du'ee achi jiru hundi, khaassatan almukallafiin, ghaaliban irra hedduu jechu warri mukallaftoota ta'e insiif jinniidha. Agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachiin gartanii duuba sachootee, wa akhrajatil ardu baasuu jiraatti hoggu hurgufamtee kaate, athqaalahaa ulfina isii keessa jiru, min kunuuzin waan dachii keessa dhokatee jiru jechu, waan agartanii achi keessatti ya'anii gartee dhookfamee jiru, ka warqii tahe ka maalii tahe, akka duniyaan qiimaa hin qabne agarsiisa Rabbiin. Wa haadha al-ikhraaju Kuni gartee bahumsa ummata dachii keessatti gartanii awwaalamee fi iidhaanun biqiyaami saa'ah walwuquufi bayna yaday Illaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Fuula Rabbii dura dhaabbachuu agarsiisuudhaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa argitanii dachii sochoosee. Qiyaamaan dhaabbatuu alaamaa isii agarsiisa Rabbul Aalamiinaan subhaanahu wa ta'aalaa jedhan. Maaliif obboleeyyan iimaanaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin dura waan akkanaa jira eeggadhaa yoo jedhu ammarraa nuu himee ragaa gartanii dhaabee jira Rabbul Aalamiinaan subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliifi jennaan obboleeyyan iimaanaa, ammarraa akka namni qophaa'uufi jechu. Waqaala al-insaanu maa lahaa. Namni hundinuu gartanii ni ajaa'iba. Hoggu gartanii qabriidhaa lafaa ol kahee gama Rabbii isaa yaa'u, maali dubbiin kun? Maali dubbiin ajaa'ibaa kun? Madhuulan min haadhal amril ajiibi wal mandharil mahuuli, ka akka malee nama rifachiisu, ka akka malee nama gartee sodaachisu yoo argu khalqiin alaamaa qiyaamaatirraa Ajaa'iba irraa dubbata jechuu. Ajaa'iba irraa rifata jechuu khalqiin. Maa lil ardi hasala lahaa haadha alladhii hasal. Maali wanni argame kun? Maali salphinni hagana ga'u kun? Ka salphates salphina ofii argaa. Ka agartee milkaayes milkii ofii argaa. Akkasin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan dachiin agartee dubbattu, waan dachiin agartanii irraa gad naqamu, waan isii irratti hojjatame ragaa itti bahuudhaaf dhaabbatti. Kanaaf yawma'idhin, bar guyyaa gaafasii san, hoggu namni gartee maal taate ardiin jedhu, tuhaddisu dubbachuu jiraatti akhbaarahaa, oduu isii irratti gartee hojjatame. Amma nuti waa takka gartanii ka waan takkallee gartanii hin seyanne dachii tana irratti hojjanna, ka wama takkallee nu bira hin jiru jennee gowwummaa keenya bitaa mirga laallee Rabbitti ma'asiyaa hojjanna namni na argaa hin jiru jennee. Mee guyyaa tana haa yaadannu. Yawma'idhin, guyyaa akkasin lulamtee misxira waa hundaa yaaftee khalqii of keessaa tuftu san, tuhaddisu ni dubbatti, akhbaarahaa, ardiin agartee waan isii irratti hojjatame hunda, sharrii fi khayrii, warra khayriitii ragaa bahuu, warra sharrii irrattillee ragaa bahuu gartee dubbatti. Kuni maali jennaan, ardiin agartanii oduu isii irratti argame shaahida namatti bahuu isii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqiiqaa isii lafa kaaye jechu, min aqwaalin wa a'maalin qaama biha annaasu wa hiya shahaadatun minhaa alayhim bi amrillaah. Rabbii guddaatu dubbadhu je'ee agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii dubbisa akka ilmi namaa waakkatee Rabbi jalaa najaa hin baane, bi anna rabbaka Rabbii kan keetu bar nabi Muhammadu awhaa lahaa amrii tana isiidhaa hayyamee akka isiin ragaa baatu, akka isiin nama irratti gartanii ragaa baatu Rabbii guddaatu subhaanahu wa ta'aalaa ibsa gartanii kennee dubbataa je'e Rabbiin keenya. Eegasii gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana dubbisee nama hunda irratti gartee ragaa baatee jechuu jazaa isaanii akka gartanii kafalataniif. Yawma'idhin, guyyaa gaafa qiyaamaa san je'a Rabbiin, yasduru nnaasu, argitanii dhufuu jiraatanii, ashtaatan, asnaafan wa ajnaasan, kullun bihasabi camalihi min khayrin wa sharrin. Hundinuu hojii isaa baadhatee dhufa. Abbaan ilmaan baatu, agartanii haati ilmoodhaan baattu, Rabbul izzati wal jalaal nama hundaahuu gartanii baachisee guyyaa gaafasii jechuu. Ya'anii gartee wa tahmilu athqaalakum, ya'anii akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayata gartanii suuratu Ruum keessatti dubbate jechu, agartee dachiin agartee waa hundumaahuu ragaatti baatee gaafa san dhufa ilmi namaa, liyuraw a'maalahum, hojii ofii akka arganiif jechu, ay yucaayinuu wa yushaahiduu wa yaqifuu alaa maa qaddamuuhu waqtarafuuh min a'maalin sharran kaana aw khayraa, sharrii ta'uu khayrii ta'uu akka gartee ragaa isaaniif bahuufi. Maaliif jennaan Rabbitu isaan hisaabuudhaaf deema jechu. Min mathaaqiili dharrah, ka gartanii misqaala zarraa hojjatte khayrii yoo taate hin badduu hin dhokattu, akkasuma yoo misqaala zarraa sharrii taates yoo tawbatan nasuuhaan sin dhaqqabin, yoo Rabbi araarama isaatiin sin dhaqqabin akkasi gartee duuba badiinii fi salphinni namaa, wa nabluukum bisharri wal khayri fitnah, akkuma Rabbiin jedhee jiru sanitti jechu, jazaa isaa namni hundinuu waan irratti gartee ardii tana irratti hojjate dhannamuu jiraata, qannamuu jiraata, argachuu jiraata. Walidhaalika qaala jalla wa'ala, faman ya'mal, namni gartanii hojjate, mithqaala dharrah, khayrii gartanii xiqqoo feete haa taatu, khayran khayrii tokko, yarahu ni arguu jiraataa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waman ya'mal, namni hojjate, misqaala zarratin sharran, misqaala zarraa sharrii tokkollee namni hojjate arguuf jiraataa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Ya'anii yoo Rabbiin tawbatan nasuuhaadhaan si dhaqqabee. Seera badii ofirraa buuftuun yoo ofirraan argatin, Rabbii kan keetii wajjin aakhira toobattee gartee gama Rabbiin deebi'in, akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wastaghfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi innahu rahiimun waduud aw kama qaala jalla wa alaa, Rabbii keessanirraa araarama fudhadhaa, Rabbiin keessan abbaa rahmataatii je. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam bakka tanatti maal nuu ibsan jechuu, obboleeyyan iimaanaa? Namni mu'mina ta'e yoo halkan salaatul leylii lafaa ka'ee gama Rabbii isaatti deebi'ee agartanii dhaabbatu jechuudha. Yoo inni salaatal leylii dhaabbatu, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka rahmataa isaa banee, mee eenyun na kadhata kanan isaa kennu, lammaffaa eenyutu gartanii naa araarami jedhee isaaf araaramu, mee isinirraa eenyu namni gartee waanin sodaadhe najaa na baasi je'ee an najaa isa baasu? Wadhaalika, wanni Rabbiin barrii kana isinii banee ittiin isin qanansiisu, halkan sa'aa jaharraa haga fajriin bahee azaanamutti, subiin azaanamutti, Rabbiin barakaa kanaaf rahmata kana wali qabee gartee rahmata isaatii gabroottan isaatii badhaasa kenna. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum khawfan wa xama'aa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa, ni fagaatti, junuubuhum, cinaachi isaanii, halkan warra Rabbiin sodaatutu cinaacha isaanii firaasha bareedduu sanirraa, aara galfii bareedduu sanirraa ka'ee dhiqatee fuula Rabbii isaanii dhaabbatan je'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rasuula isaatiinuyyuu rafii aara galfadhu, abshir, homaa anatu sii jira hin jennee bar. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا akkana jedhe malee Rabbiin. ومن الليل فتهجد به, mee ka'ii dhaabbadhu, qur'aana Rabbiitiin dhaabbadhu, qur'aana kan kee kana qara'ataa dhaabbadhu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. نافلة لك, sunnaa bareedduu darajaa kee ol sii fuutu sii taati Rabbi biratti, مقاما محمودا, Rabbi ol sii fuudha, halkan ka'ii dhaabbadhu jeen. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Halkanii barje yeroo ati qur'aana qaraate, qur'aanni qalbii si gasseene, ruuhiin kee aara galfattee qur'aana xiinxaluu fi tadabburuuf illee dandeessu, halkan akkasi bareedduu saniiti mee ka'ii dhaabbadhu, yaa Nabi Muhammadoo kiyya, fuula Rabbii keetii dhaabbadhu, ni argattaa jeen. قيام الليل شرف المؤمن jedhan. Halkan dhaabbatuun mu'minaaf guddina, olaantummaadha jedhanii bar. Rabbiin olaantummaa akkanaa kana nu haa kennu, obboleeyyan iimaanaa. Darajaa akkanaa kana gartee Rabbi nu haa laaffisu. Kanaaf agartanii ma'asiyaa kana tuffachuun hin ta'u jedhan Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asiyaa agartanii tuffachuun agartanii nama salphifti jedhan. لا كبيرة مع الاستغفار ولا صغيرة مع الإصرار. Yoo namni ma'asiyaa gartanii gurguddaa kanallee gartanii itti kufe, osoon beeyin itti kufe, daguudhaan itti kufe, dhaggeeffadha, ajaa'iba, yoo tawbatan nasuhaa seera arfan guuttee toobatte, homaa maasiyaa Rabbiin sirratti quban qabu, guddinan qabdu, xaragamte jechuudha. Allahu akbar! Akkamma jenne ammaa kanaan yoo ammoo gartee maasiyaa xixinnaa hojjataa, maasiyaa gartee ajnabiyyaa laalan, fiilmii laalan, ajnabiyyaa harkaan salaaman, ka agartanii waman taane kana dadarbatan, kun xiqqoodha, lakki, maasiyaa bibbicuu bar kun jedhaa ati itti fuftu taate, isiidhuma walirratti tuulamtee si salphifti guyyaa qiyaamaati. Waan tuffatanuu mitiin tuffatin jaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf agartanii duuba Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jazaa'an wifaaqaa Rabbiin namaa kennuu jiraata argitanii. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. Maali yaa Rabbi wanni kana, salphinni kun hariin maali, maali diliin kun, guddinni si yaa Rabbi jennaan, جزاء وفاقا, jazaa ma'asiyaa isaanii fakkaattu isaanii kafalle jaa Rabbiin guddaan. Akkuma ma'siyaan isaanii salphina guddaan dhufte, salphinni ibiddaatii fi xinneenyi gubannaa isaan mudatte. Kanaafuu gartee Rasuulli keenya hadiisa sahiihaa keessatti Aa'ishaan nu odeessite salawaatullaahi wa salaamuhu aleyhi maal jedhan? Iyyaakum, isinin dinniina, of eeggadhaa, yaa garboottan Rabbii, yaa ummata kiyya amaanaa of eeggadhaa. Maal irraa? Wa muhaqqiraati dhunuubi, ma'asiyaa tutuffatamtu. Ma'asiyaa kun bicuudha, maal keessa jirti? Ammattii kanaaf Rabbi na qixaaxaa? Jedhee gartee namni tuffatee ma'asiyaa bibbicuu akkanaa walitti tuulan kana eeggadhaa je'e Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Iyyaakum wa muhaqqiraatil a'maali fa inna lahaa min Allaahi xaalibaa. Rabbiin guddaan agartanii guyyaa inni fuula ofii dura dhaabee isin gaafatu jiraata. Of eeggadhaa guyyaa akkasii san je'a Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Bal aleyhi an yajtaniba dhunuuba kabiirahaa wa sagiirahaa. Dilii tana xinnaa isiitiif guddaa isiillee of eeggachuu dirqama jechuu obboleeyyan iimaanaa. Maaliif jennaani salphina gurguddaadhaan dhufti. Kanaaf agartanii wa in waqa'a fi shay'in minhaa baadara ila tawbati wal inaaba. Gama Rabbii kan keetii daddaftee deebi'uu si barbaachisa. Yoo sana hin taane walirratti tuulamtee salphinni guddaan si mudataa of eeggadhuu jedhan. Kanaaf obboleeyyan iimaanaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tawfiiqa gaariidhaan nu bira dhaabbatee khayrii gaggaariidhaan Rabbiin keenya nu haa sattaru, haa jajjabaannee jajjabaannee akka gaariitti gama Rabbii deebi'uudhaaf qophaa'uu nurra jira inshaa Allahu ta'aalaa. Maaliif jennaan yoo kana hin taane guyyattiin qiyaamaa guyyaa jajjabduudha. Rabbiin keenya Qur'aanatti dubbatee inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Inna zalzalata saa'ati, hurgufamni guyyaa qiyaamaa, dachiin agartee hurgufamtee namni qullaa akka dhalatee lafaa yaa'u, ka gartanii dhiira hin jenne dubartii hin jenne hundi namaa qullaa lafaa yaa'u, agartee yakhrujuuna min al-ajdaathi siraa'an ka'annahum ilaa nusubin yuufiduun, minhaa kharajnaakum minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa jedha Rabbiin keenya. Isii irraa isin khalaqne, isiidhumatti isin deebifna, isiidhuma keessaa qullaa keessan ol isin kaasuu jiraan. Khalqiin hundi qullaa lafaa yaa'u jiraata guyyaa qiyaamaa. Yaa ergamaa Rabbii jette Aayishaan, yaa badii koo, yaa salphina koo, qullaa keenya lafaa kaanaa nutis dubartiinis jennaan, yaa Aayishaa jedhe Rasuul Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, eenyutu abaluu dhiiraa abaluu durbaa wal ilaaluu danda'a? Kana dhiiraa kana dubartiidha, eenyutu gartee wal quba qaba? Innoo dubbiin isaa jajjabaadha. Inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. As-saa'atu adhaa wa amarru hin jenne Rabbiin. Yaa hadhoosii, yaa salphina guyyaa sanii, yaa cinqii guyyaa sanii jee. Mee cinqiin si akkam fakkaatti jennaan, cinqiin isii wanni isiin fakkaattu kunoo suuratul hajjii jalqaba irratti ilaaladhaa jee. Yaa ayyuhannaasu ittaquu rabbakum, lakkii Rabbi sodaadhaa yaa banii aadamuu, lakkii Rabbi sodaadhaa isinii wayyaa jee Rabbiin. Inna zalzalata saa'ati shay'un aziim, dubbii jajjabduutu isin argata, isin eeggataa jira, hurgufama guyyaa qiyaamaa, salphina guyyaa qiyaamaa jee Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa. Mee akkam fakkaatti jennaan shay'un aziim yawma tarawnaha, guyyaa gartee isin arguu jiraattan jeen, argitanii guyyaa ajaa'ibaa ka ija keessaniin arguu jiraattan jee Rabbiin guddaan. Tadhalu kullu murdi'atin, ka ilmoo ofii dhiigaa ilmoo ofii hoosiftu kan amma deesse ilmoo isii darbattee bakka buufte wallaaltu jeen. Mee ilmoon haati ilmoo darbattee gatuun waan hammam takka isii qabu tokko ka kana caalu jira ammas. Watada'u kullu dhaati hamlin hamlahaa, hattaa ilmoon garaa keessa jirtu ciniinfuu lubbuu namaa kutuudhaaf yookiin ilmoon nama keessaa nagaan gabbahuu yedduu kana Rabbi beeka. Kan lubbuun namaa cittus hin jirti, kan akkasuma ilmoon keessaa baatus hin jirti. Kanaafuu cinqiin yaani ciniinfuu kan hagas ga'u sun cinqii guyyaa qiyaamaatu irra caalee jennaani ilmoon garaa keessaa fuxuruq jettee dabarti je. Yaroo ilmoon garaa keessaa buute quban qabanu jeen dubartoonni. Cinqii hagana ga'utu sin eeggata. Lakkii yaa banii aadamoo of eeggadhaa jea Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf guyyaan akkanaa sun muhxi'iina muqni'ii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim xarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Mataan isaanii fannifamee, mormi isaanii ol qabamee, kunoo guyyaa qiyaamaa sanamee. Mee ofirraa eeggadhaa yaa ummata Rabbiin isin dinniinaa jiru, of eeggadhaa je'a Rabbiin. Mormi isaanii ol rarra'eeti argitanii sansalataan hidhamanii hundinuu gartee akkana ol fannifamanii jiranii, namni of jala gad jedhee ilaalu hin jiru bar. Subhaanallahi al-aliyyi al-aziim. Waan akkana jedhanii himanii miti guyyaan qiyaamaa. Arra garuu yeroo utaalan, yeroo taphatan, yeroo maalayaaniidhaan oofan waan agartanii homaa takkallee hisaaba keessan keeyyatu namni gariin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa sattaru. Rabbiin gartee najaa nu haa baasu yaa obboleeyyan iimaanaa. Kana wanni gartanii bareechamee hubatamuu qabu. Kana kan gama Rabbii guddaatti subhaanahu wa ta'aalaa Nulleen of qopheessuu qabnu zikrii ganamaatiin, zikrii galgalaatiin, darsii Qur'aanaatiin, darsii hadiisaatiin, gorsa khuxbaatiin, muhaadaraa adda addaatiin mu'minni gartanii iimaana isaa dabalataa, qalbittii isaa wayyeeffataa, gama Rabbii isaa achi sinqii isaa qopheeffataa gama Rabbii isaa deemuu. Akkuma Rabbiin keenya fafirruu ilallaah baqadhaa lakkii gama Rabbii baqadhaa, gara faashinaan baqatinaa, gara duniyaan baqatinaa, gara gartee birootti hin fiiginaa, adaraa Rabbi sodaadhaa, gama Rabbii baqadhaa je. Innii lakum nadhiirun mubiin, an akka maleen agartee sodaachisaa jira. Wayuhadhirukumullahu nafsah, akka maleen dinniina jabaa isini kennaa jira, of eeggadhaa je. Rabbiin keenya arra nuu dhaamaa jira. Yoo gartee gurri qalbii jiraatte, gurri aqlii fahamtu jiraatte, Rabbiin tawfiiqa sii kenne, atillee irratti tattaafatte, ni milkooyta inshaa Allahu ta'aalaa yawmal qiyaama. Laakiin yoo gartanii of daguun jiraate, waan adda addaatiin of wallaalchisuun, akkasuma osoo dhagaan akka nama hin dhagayini, osoo argan akka nama hin argini, akkasumatti bakka darsiin jirtu, bakka Qur'aanni gartee itti qara'amu, bakka hadiisni Rasuulaa itti qara'amu, bakka amriin qabrii itti dubbatamu agartanii hundi keenya yoo gartee of irraa eeguu baanne salphina gurguddaatu nu eeggata yaa obboleeyyan iimaana. Rabbiin najaa nu haa baasu. Kanaaf agartee Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam man malaka lii argitee man damina lii maa bayna lihyayhi wa maa bayna rijlayhi damintu lahu aljannah. Tana qabadhaa deemaa arra. Sinqiin gurguddoon tana jechu. Namni waan arraba isaa afaan isaa keessaa lallabu san of naa qabe, khayrii malee waan hamtuu ka hin dubbanne of taqoxaaxxare, of hisaabe, yaa arraboo mee of eeggadhu, waan dubbattu osoo hin dubbanne xiinxalii hassabadhuu laali, narrakatti katabamti moo naaf katabamti adda laali hubadhuu ka'i haasa'i. Namni waan agartee afaan isaa jidduu jiru, areeda isaa lamaan jidduu jiru arrabicha kana, namni arraba kana of naa qabe, waan miila isaa lamaan jidduu jiru, farjii isaa of naa qabe, anillee jannata qabeen isa eegaa jira jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wa jazaakumullahu kulla khayr. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Naa galatoomaa, ulfaadhaa, barakadhaa, jiraadhaa, guddadhaa, dagaagaa, khayrii babbareeda argaa. Waliin Rabbiin gama gartee jireenya bareedduu xaa'aa keessa jirru, zikrii ganamaa, zikrii galgalaa, Qur'aana Rabbiitiin saahiba taanee Qur'aana Rabbii barannu, kan Qur'aanni Rabbii guyyaa qiyaamaa ofiifuu ragaa namatti bahuu deemu, kan ammallee namni Rabbi isaa laaffisee ahlii Qur'aanaa ta'ee ragaa Rabbi isaa baasee Qur'aanni harka si qabatee fudhatee gartee gama araarama Rabbii siin deemu, Qur'aanni Rabbiin dura dhaabatee muggutaa jedhan. Rabbiin dura dhaabbatee falmata. Halkanan hirriba dhowwe, guyyaadhan fedhii lubbuu isaa isa dhowwe, ana jela deema, ana hordofa, saahiba kiyya naa gad dhiiftu malee yaa Rabbi jedha jedhan. Rabbillee Qur'aana isaa jalaan didu, Qur'aana isaa kana gartanii fudhatee gartanii agartee shafa'aa kenneefi. Wal Qur'aanu yashfa'u jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qur'aanni ni shafa'a saahiba isaatiif guyyaa qiyaamaa jedhan Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Mee ajaa'iba tana laalaa yaa obboleeyyan kiyya. Dubbiin tun dubbii jajjabduu wallah. Amma namni Qur'aana gartee of duubatti gate, namni Qur'aana of duubatti dhiise, ja'alahu yazujjuhu fi qafaa, qolee isaa kana qolomata kana keessa osoo dhahuuti agartanii fuudhee ibiddatti funyaaniin darbataa jedhan. Qur'aanni Rabbii guddaa kun na gate, na darbate, of duuban na dhiise, galanni isaa arra ibiddatti isa darbachuu kiyya jedhee namni Qur'aana harkaa nama baasuu danda'u hin jiru jedhan obboleeyyan iimaanaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi nu haa sattaru, tawfiiqa gaggaarii Rabbiin nu haa kennu, iimaana irratti Rabbiin gad nu haa jabeeysu, wa jazaakumullahu kulla khayr, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.